hararge marakkan itti boottu argitee obboleessati takka hararge mimmaan ofirraa yaafte jettu agarte yoo akka warra rakkatte gargaarsa yoo abbaan rakkate gargaarsa kutuma biraa agarree mee obboleessu yoo obboleessi rakkate gargaarsa harargee takka gargaarsa gaafattu argitee obboleessu nashaata jettee jimaa ofii qabaate zana jettee fataa jettee jiraatti jechuudha. Ati kun waasumaas ati diinna harami hinaafa si qabe moo maal hinaafa qabdanii qoy. Oy darasaan tun hara hinaafa qabdanii qoy hinaafa qabdan moo maal. Harargee keessa gabbuu ilaalime jimmarraa dhufee achi qara arsiirraa dhufee achi qara bakka biraa akka waan bakka biraa quraanni hin jirre. Ummata qalbiin bashaashaa obboleessa ummata qalbiin nagaa wallahi jimaa qamaanaan abbaa feete jaalatta waluu nama hin jibbisiiftu bar jimaan. Wallahi namni jimaa qamaanaan namuma tokko hin jibbu addunyaa kanarratti. Garuu warri qamadii nyaatu kun warri buna dhugu kun warri xeefii nyaatu kun nama hin jibbu ish dhufe jedha kuno nyaata algaa jalaan fiiga wallahi algaa jalatti yoo ati dhufte yee warra kana yoo ati jette osoo nyaata jiraa jiru algaa jala dabarsa siree jala kaayata nyaata kun illee buna irraa ibiddarraa buusa yoo namni itti dhufe buna ibiddarraa buusee lafa kaa kun illee karri shawaa kun illee xeefii buddeena godhatan kana akkasuma gombisa deebisan akka waxii itti naqaniin warri jimaa kun ammoo warri harargee kun yoo qama illee fatee seena obboleessa qayya bagana gaan dhufte obboleessa ko seeni mirqaadha ka obboleessa qalbiin nagaa isin amma warri qamadii nyaatu warri arsii kun illee qamadii nyaataami marqaa oo'a siree jala dabarsee aarri achi aaraa ganamicha achi ba'utti marqi oo'a kuna siree jala kaayanii achi aara jibbaa namaa irraa jechuudha akkamiin namni isin bira qara'amee harargee makana qara'a darasaan hundi sheekni hundi harargee makana qara'a eessarra qara'a shaadam tuulaa irra qara'a rabbi isaanii rahmata haa godhuufi eessa qaraate sheemuunsaa su'aalaa irra qara'e eessa qaraate eenyu tuuraarrisaa irratti hin qara'e tokkichuma shee Abdusalaam irra qara'e jedhuun agarre tokkichuma shee Alii Jimmaa irra qara'e jedhuun agarre tokkichuma Shawa qara'e jedhuun agarre tokkichuma Baalee qara'e jedhuun agarre eessa qaraate hararge qara'e eessa qaraate hararge wallaahi billaahi na ajaa'ibe laalee jechaadha laalee na ajaa'ibe bakka akiratti na ajaa'ibe sheekoleetu hin jirre moo namanne eessaan darasaan teettee qamaati yoo darasaa ta'e kuni hatuuf deema jedhanii laalime atama darasaadhaami fakkeenya amma darasaan biyya biraa irraa dhuftee ni qaraati gizee darasaan dhuftee qara'uuf deemtu hattuudha jedhanii ari'an darasaa ganda biraatti gara arsii kanatti hattu jedhanii ari'an gara baalee kanatti kuni kopha gogaa duuga falfalaadha jedhanii ari'an kara jimmaatitti kuni buna guuratu dhufe jedhanii ari'an kara shawaa kana yoo dhayxe xaafii haamatu dhufe jedhanii ari'an eessatti qaraaree yoo harargeen ta'in obboleessa uummata nashaata uummata qalbiin isaanii nagaa wallaahi ما دوغا دبني يو دوني ويا بر بريسكي والله اني كان فرارجه جara dabar harargeen tu amma sokutaan biraati farsi wallal teti qolleta tuni dubbadha garuu harargee irratti dubbadhu maaliif ennaan qalbiin isaanii bashaasha gizee karaa kana deemtu yaa obboleessa xiyyaniin deebodha gizee tetteetti gorte bar wallahi billahi wanni oromoo keessa wanni akka harargee bashaasha hin jiru bar maaliif jennaan jimaa kana tu mirqaana bar obboleessu jimaa kana nama wal jaalachisa mee nama waliin qabu tokkicha ka wal rabsu fidi ka wal faarsu malee ma warri sheekana Huseen deemu kun warri lafa abiyyoo dhaqu kun mirqaanee bar tokkichuma faarsaa oola bar mirqaana irra namtichuma biyyaa waliin bayan faarsa wallahi nagarre baalee kana keessatti yoo dhuftu amma warri abiyyoo deemu kuni kama biyyaa waliin dhufan san faarsa wallahi amma yoo teettee waliin qamaate mee namni waliin qamu tokko waliin lolu waliin arrabsu wal faarsee wal jaalate gizee garii ol ka'ee faa wal dhungata bar jaalalarra wallahi ol ka'ee wal dhungata amma warri qamadii nyaatu kun wali dhuufee wali ajaa'ee walirra siika warri xeefii nyaatu kun albaatiin naannoo balleessee walirra siika warri buna dhugu kun waan inni haasa'u siin galu asii burcuqqoo wali cabsee wali darbate addarraasii kan warra jimaa qama umalee jira ka akka aananiitti wal ammatu warra jimaa qama umalee jira ka akkana wal ammatu obboleesso malaaxaa eegee malaaxaa si oyyaate hinaafa yoo nu qabe nuti quraana irraa daliilan agarre haraama ka jedhuun agarre akkanumaan hinaafa nu qabe yoo ittanii dubbattan maal rakkoo maal qaba namni dhugaa dubbatee bakka namatti dhiite bula obboleesso si galee dhageeffadhu an dhugaan sitti hima ima kijibdu